Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldhaaba nun dhaabinii fuulli namaa cadaaba yaa Rabbi nuu kanni mee teetan hin qabne hisaab yaa Rabbi nuu kanni mee. Kuulittiin jira jabduu kuulittiin jira jabduu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu. Amma dhalaati Raaziyaan akkas hin jirtu. Irraanfachuu dadhabee way Khadiijaa oma jaaba. Khadiijaa sun yaa oma jaa wallaahi. Ee miskiina wallaahi jaa akka sheekhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maashaa Allah. Simannaa bareedaadha. Salaamtaan tuni tahiyyatan min indillaahi mubaarakatan xayyiba. Salaamtaa namni muslimaa waliin simatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa warra jannataa irra ni salaammata jedhanii bar. Dhageessanii dubbisan shamarranii fi hawwan. Dhiirti loo dhageessanii. Rabbiin nurra salaammataami. Yogguu Rabbiin assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu nuun jee maal jettaniin? Yaa si wagan. Reefu sheekaliin sanuma nuu himee bar. Sheekalii jimmaa bar reefu sanirraa nu haasawe. Isin garee Aayyo Khadiijaati moo garee biraati? Garee Aayyo Khadiijaa yoo taatan Aayyo Khadiijaan hedduu hedduu takka raasiyaadha. Hamma dhalaati Raaziyaan akkas hin jirtu. Eega isiin addunyaa irraa deemtellee Nabi Muhammad hoggu takka dubbii isii lafa kaayuu dhabee bar. Irraanfachuu dadhabee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Way Khadiijaa oma jaa bar. Khadiijaa sun yaa oma jaa wallaahi. Ee miskiina wallaahi jaa akka sheekhaa. Yaa Khadiijaa ni dubbata. Hogguu garii faa rubbamaa takkee re'iitti qala. Hogguu re'iitti qalee. Jaalallee geelee yookaan shariikan Khadiijaatiif erga je. Foon san qalee jechu. Warra isiin dur wali saahibaa jammeef erga je. Jaalala isii irraa hibee. Isii san awwala nama Nabi Muhammaditti amaneeti. Isin dhalaan amantii Islaamaa keessatti lafee duydaatii beeka. Jalqabni nama Nabi Muhammaditti amanee gaafa ummanni ni kijibda isaan jee Namni dura Nabi Muhammadiin dhuga baanta jee eenyu? Ha? Khadiijaadha isini jechu. Kanamayyu dide. Aadam keessaa nam tokko dhabe haawa keessaa harkate. Takbiir! Isini isin amma nama laafu ifin seeyinaa yaa'oo. Isiniin kun gatiin teessan guddo. Mizaanni keessan ulfa. Sadarkaan teessan Rabbi bira jabdu. Ijoolleen reefu nu qaraate san mirgi dubartootaa gaafa duree maal ture? Eega amantiin Islaamaa dhuftee maal akka arkanne jedhanii san nu dhageessisanii bar. Ijoollee xixiqqoo osoo aayyo, aabbo nan awwaalin jettuun ijoollee xiqqashoo qabanii awwaalu turan jee bar. Zamana jaahiliyyaa san keessatti namni dura Nabi Muhammadiin dhuga baante jeen Aayyo Khadiija. Itti fufite jette isi. Dhiira keessaa deemee deemee Abaa Bakrii harkate duuba. Achirraa amantiin Islaamaa madduu jalqabdee isin madda amantii Islaamaati yoon jee sobaa miti kijiba moo dhuga? Rabbi isin haa jiraachisu. Aayyo Khadiijaan san akka malee danfa mi'aawaa tolchitee danfa qooqaa bareechitee achii asiin deemti guyyaa tokko. Malaku Jibriil akka jee yaa Muhammad Aayyo Khadiijaan dhuftee jirti as deemuu jirti Khadiijaani yogguu isiin dhufte Rabbiin sirra salaammata jiini salaamtaa Rabbiitii fi tiyyallee naatti qara'ii jeeni bar deemaa dhufte yaaboo raasiyaan Rabbii tun raasiyaa akkasii Rabbi isin haa godhu raasiyaan tun deemaa hoggaa dhufte nyaata Nabi Muhammadii fidde Nabiin akka jeen alayhi salaatu wassalaam yaa Khadiijaa jeen Rabbiin bararra sirra salaammataa jee. Rabbiin narra salaammate ee Rabbiin sirra salaammate Jibriililleen tiyyarra qaree siin jaa jeeni bar. Inna Allaha huwa salaam wa minhu salaam wa alaa Jibriil salaam wa alayka yaa Rasuulallahi salaam jette hoo. Takbiirtaa godhiif. Rabbii fi fubbaa nagayaati. Nageenyi isarraa nuu dhufa. Malaku Jibriil illee nageenyi irratti haa jiraatu, atillee yaa ergamaa Rabbii nageenyi sirratti haa jiraatu jetteen jechu. Ayyo Khadiijaan ta ammas takka fahmaa qabdu, fahmaan sii gad fagoo taate, warra yaadni isaaniitii fi keessaa gubbaan isaanii diin tahe, dhiigaa foon keessa yaa'e. Rabbi nu haa godhu, nutis garee san Rabbi isin haa godhu. Dhaamsa sheeka keenya guddaa, daa'ii aalamaa, Sheekh Amiin Ibroo, dhaamsa babbareedaa asirra isinii kannuu turan. Ani waan biraan jiru, dhaamsuma sheenni jiru sayyoo har'a qabattanii itti nuu dalaydan, dubbiin Rabbii tun tolteen jaaban. Isin kun madarasaa ummataati. Takkittiin nama meeqa dhaltii? Takkittiin nama meeqa oomishti? Oomishni keessa yoo televiitii Rabbii tun tolti je. Sheenni reefu akkas jeeba. Ijoolleen har'a mataan wareersu jirtu. Ijoolleen har'a baxraana taate, baalagee taate hundi eenyurraa dhufte? Oomishni isin keessaa ijoolluma akkasii yoo nuti dha'uu deemtan, tanaa dadhabnee nurraa dhaabaa achitti ga'ee je. Yoo tanuma oomishuu deemtan, ijoollee gaggaarii oomishtan immoo, oomisha gaggaarii oomishtan, ijoolleen teenya lafa dheertuu deemuu dandeessi. Sadarkaa har'a jirru kanarraa namni ol nu baasu isinii. Sadarkaa takka jenne, lama, sadii jechuu teenya inshaallah. Sadarkaa har'a nuti haala qaceellotti bakka gayaan ta'in tokko keessa jirramma. Sadarkaa qaceelloo bakka gayaa takka ijoollee teessan sadarkaadha inshaallah Qur'aana Rabbiitiin biyya bulchuu, sadarkaa saniin ijoollee teessan ni ijoolleen karas ni geessi jennee yaanna. Yoo isin guddisa tolchitan, yoo isin oomisha tolchitan, fuuldurri fallaqiidhaa, fuuldurri iftiina. Ameerikaa itti yaatan kana bagatti yaataniin jee, dhaqaa, hundi keessan dhaquuf yaatan akkasiimi. Rabbi isin haa geessu. Ee wallaahi, namuu shuma karaa bar isin ka deemillee deemtan karaa jirtan. Tuunis bar achii bar karaa jirti, tuunis bar achii karaa jirti. Laata diasporaan naan dhufu jettee jechuun namuu bar kalloo bal'ifatee eeggachuu jira. Diasporaa jechi naa dhufe jalaan deema jettee, isinuma warra kallattiin safaree imaltuutti bahe kana irra wayya. Achi ta'anii kalloo bal'ifatanii ta'anii dallaalaa jira. Dallaalli yaamaa fi bar dallaalli diasporaa yaamee itti fida. Dallaala dhalaa jira wali qabdee, meetun akkamii tana laal jette, mee afirraa bantu fooxaa hin qabdu beek. Ee wallaahi, waan nama ajaa'ibsiisu. Mee koofli jedhanii bar yoo koflallee hammaatti, koflilleen foormii barbaada diasporaa biratti. Kofla foormii yoo kofalte malee jettee fayyadu jedhanis, kofli jedhanii ilaalan. Yaa'oo Rabbiin amantii Islaamaatiin isin bareeche, isin qaaleesse, ifirra fisheessina. Yoo isin ifirra fisheessitan malee isin qaali. Rabbiin guddaan hijaabaan isin bareeche, naamusa shari'aa Islaamaatiin isin bareeche. Rabbiin guddaan Quraana keessatti: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. Way Quraanni Rabbii numa mi'aawa, hin mi'aawu? Mee takbiir taasisaa. Warra Quraanaa Rabbi isin haa godhu. Quraana bareedaa kana keessatti Rabbiin nabiyyi isaa Muhammadiin dura beera keerraa eegali, dubra keetiitti aansi, dhalaalee Islaamaa cufaan akka jettuun, hijaaba keessan gubbaarraa hamma miilaatti cufadhaa jiini jeen, sattaradhaa jiin jechuudha. Satri Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaatti nu ajaje. Satrii gubbaatii fi satrii keessaallee. Gubbaa qofaa mi beekaa satriin? Keessaas. Gubbaa sattarannee keessa yoo banne, wanni irra kasaaraatis hin jirtu, quba qabaadhaa. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. آية kana keessa Rabbi uffata lama dubbate. Tokko uffata gubbaa ka uffannee yaanu kana. Tokko immoo uffata sodaa Rabbiiti qalbii irra kan kaayyannu jechuudha. Uffata sodaa Rabbii qalbii keessaa qabaachuu, qalbii ofii tana dura sodaa Rabbiitti uwwisuu jechuudha. ولباس التقوى ذلك خير jeen. Uffata gubbaa kayaatanii kanarra uffata taqwaa, uffata sodaa Rabbii san uffachuurra isinii caala jeen. Asirraa usa haasaa wadiisa. Haasaa qad. Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi suma dureessaa, Khaaliqa suma dureessaa. Yaa Rabbi suma dureessaa, Khaaliqa suma dureessaa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa, ta gubbaa lagaaniif geessaa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa, ta gubbaa lagaaniif geessa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa. Xurii keeysaa dhiqadha. Xurii keeysaa shirkii, sharrii, sharmuuxummaa, haasidummaa, wal jibbuu, walii hinaafuu xurii keeysaati. Xurii sun keeysa dhiqannee gubbaa eeguu sattaranne, hijaabaa niqaabatti godhanne baay'ee namatti tola. Hijaaba uffatanii niqaaba uffatanii immoo halkan yoo mobaayila irra bulan, waan hin taane irra bulan, ibidda jahannamta namuu keessatti hin deemmatu tana bari ibidda jahannamtu keessa ciisa. Waan karaa jahannamaa siin oofsee oofuu keessa ciisa. Hijaaba uffattee yoo karaa hijaabaa deemte malee, yoo gamaa waan jannatattiin si geessu dee hordofte malee, amma mobaayilli kun waa lama callaadha beeka. Tokko karaa jannataa keessa jira. Takka karaa azaabaa keessa jira. Namuu karaa feetan irraa gortan. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Abbaan fedhees ibidda haa goru, abbaan fedhe jannata haa goru. Ijoolleen zamana keenya kanaa maal keessa jirti nama yaachifti. Haadhaa mobaayila bitee harka kaan yoo abbaan hin binne abbaaf mashaqaa wali gooti. Hiriyyaan isaa mobaayila qabdii bitiif kaa mucaa. Mucaan eega mobaayila argate Quraana gadi hin godhatu. Quraana hin qara'u. Ijoollee teessan hadaraa, isin warri ijoollee qabu, ka ijoollee hin qabnes ammumarraatti yaada, isin yoonii fi cufaa taatan. Weelkaa cufaa yoo taatan ijoolleen teessanii ni bareeddi. Weelkaa cufaa, baarree cufaa. Baarree yoo banaa bulte maaltu ti'a? Baarree ni beeytanii dura? Baarree qooshaa itti dhuuban ayyoon teenya gaaf duree ni beeytanii? Baarreen tun yoo banaa bulte akkam taati? Qushaashaatti yaa'a. Aaroon ni seenti. Horon guddaan ni seena. Raammoon ni seenti. Bookeen itti yaati. Jaartiin boosattiin baarree banaa bulchitee ganama ol kaatee hirriibaa kan harkaa hundi kanne waliin laayitee qibaabaan rabbittee naqicee irraa fuutee abba kanniti. Abbaan yiquu laaffisoo ganama darbate guyyaa sun haqqisa yaa'a har'a naqabe ja'a hima naqabe. Yoo baarree banaa isin taatanii qushaashni jammi isinuma yaa'e, faranjiin waa isini qicatte, badaanii fi baalageen jammi hamtuma isini guure, ijoolleen teessanii ni battii quba qabaadha. Hegeree ijoollee teessaniitiif akkuma sheenni keenya isiniin jee warra hegeree tolu Rabbi isin haa taasisu. Maaliin jaa barsiisaa ijoollee tana barsiise Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi isa haa jiraachisu. Akkuma sheenni keenya shee Amiirree fujee dhiira keessaayis kanuman karaan akkanumatti teessanii mataa guduruu akkasitti halkan foohaa mobaayila irra bultanii akkasuma wajjin isinitti hin goomtu tana qajeeltan isinii jeewan. Hin jirtuu summi isini godhaa jee. Yoo qaraatan malee hin argattanii quba qabaa. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبون للطيبين والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Qooqaan qoyxuufi. Qooqaanis qooqichi qoyxuu dhalaatiif. Qoyxuun dhalaa qooqaa dhiiraatiif. Kana jee Quraanni. Nama qaree malee hin jabinaa isiniif. Qaraataniimi qooqaa hadiin Rabbii qabate kan naamusa qabu. Wanni isin laallattan dhalaan. Doolaaraan laalina. Amma qalbiin teessan hundichi yaa Rabbi irra na buusi jechuu jirtan. Ammoo irra isin haa buusu. Wanni isin filachuu qabdan diin, nama diin qabu, nama naamusa qabu, nama ayaa qabu, nama lafee qabu. Dhageessanii? Nuti biyya tana ka dhufne شكرا لكينيا. Eega shukrii Rabbiiti. بعد شكر الله شكرا لكينيا. Jechuuf ka dhufne jiila sheeka keenyaa ta'uudhaan. Akkasiimi? شكرا لكينيا. Lafa Keeniyaa galatoomsachuu immoo nama Keeniyaa galatoomsachuuf ka dhufne? Lafa moo nama? Nama. Shee Adam Tolaa Rabbi haa toluuf akka jee Somaalee fi Oromoon akkana giriif giriif jettee wal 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 kikkilaafnaan. Ummata kana hedduu dirmanneeti wali araarsine jee dhaqe. Ku dhaqe, nuti lafa nuti biyyeef hin dhufne jee, biyyee namurra yaa'ee irra dabre jee, biyyaaf dhufne jee, dirmachuu biyyaatiif dhufne jee, akka biyyi dhiigni siin dhangalaaneef dhufne malee biyyee tanaan dhufne jeella. Abdallah ibn Umar gaaf tokko Kaaba xawaafee maal je? ما أعظمك وأعظم حرمتك والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. Kacbaan akkas jeen: maaluma akkana si kabajee si guddise bargaa muuminaan Rabbi bira sirra jabaadha yaa Kacbaa tanana jeeni. Bar biyyee tanarra nama irra jaba jechuu beek. Kan Kacbaan akkasii maalayyaa biyyee. Ijoollee teenya, hawaasa keenya, ummata Keeniyaa, hawaasa Keeniyaatiin illee eega Rabbi galatoomsanne, galatoomaa. Ijoollee teenya, nama keenya finnuu qabdanii. Namni keenya nutis wanni teenya teeysanii, wanni teeysaniis teenya. Nuufi Keeniyaan keenna, Keeniyaan kennaan kennaadha. Nuufi Keeniyaan waa ummata akka addaa qabna malee waan biraa hunda wajji qabna. Wanni takkittiin jaartiidha, jaartuma addaa qabna jedhu. Sirri moo sirriin? Nuufi Keeniyaan jaartuma addaa qabna. Tanaaf jecha har'a guyyaa galateeffannaa dhufne keessatti eeyba bareedaa akkana arguun keenyas waan bareedaadhaan illee dheereyse. Umrii teessan Rabbi isin haa dheereysu. Dheereysu kiyyaaf dhiifama naa ta'a. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Biyya tanallee nagaya Rabbi haa godhu. Hawaasa keenya akka warra biyya teeysanii qubattanii dalagachuu jirtanii fakkaattan malee baqataan fakkaattanii beeka. Asumattuu Rabbi isinitti haa bal'isu. Mee amiin harka banadha. Asumattuu biyya tana Rabbi itti haa bal'isu. Ijoollee teenya, ummata keenya kaas keessa jirtan, Rabbi waliin isin haa deemu. Qabeenya sila achi barbaadan asuma Rabbi isinitti haa guutu. Doolaaraa fi yuuroo asin Rabbi isinii haa fitu. Diin qabattanii, islaaminaa jabeessitanii, Rabbi rizqii isin bira haa guutu. Allahumma amiin. Bani harka gara Rabbi isa. Bismillah jii. Bismillah. Ya Allah. Hawaasa keenya, dhiiraa fi dhalaa hunda keenya, ulamaa'ota keenya ka hirmaatee dhufe, anaa fi isinillee waliin Rabbi nu haa milkeessu. Diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii, diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii, iddeeyyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkinii, milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii, milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii. Doolaaraa fi yuuroo waan takkaan lakkaa'u Rabbi isin haa lakkoofsisu. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii, maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii, namuu milkaawe galaa haajaan isaa tamaamii, namuu milkaawe galaa haajaan isaa, namuu milkaawe galaa, namuu milkooyne gallaa haajaan teenyaas tamaami, haajaan teenyaas tamaami, haajaan teenyaas tamaami. Tamaam Rabbi nu haa godhu. Namuu bakka itti deemtan nagaan Rabbi isin haa geessu. Yogguchi dheeytan warra biyya sanuu amansiisu Rabbi isin haa godhu. Dhalaan haada haanni wahii hidha wahii kabajanii warra biyya sunuu as qabee amantii Islaamaa gaaddisa amantii Islaamaa jala galchu Rabbi isin haa godhu. Furtuu Rabbi isin haa godhu. Allahumma amiin. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa, ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa, si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa, si harka haa kaayu Rabbiin. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii ah, addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii, kadu'e yoo taate malee walit deebisaa Rahmaanii, kadu'e yoo taate malee walit deebisaa Rahmaanii. Way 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 way. Biyya addaa fagoo jirra malee barni ijaan teenya isin bira ni jirti. Ijoollee teenya ta Keeniyaa keessa jirtu, ta Ijabuuti jirtu, ta Misra jirtu, bar du'aayin teenya galgalaa ganama isin bira jirti. Bakkaan Rabbi isin haa gahu. Fuula namaa Rabbi isin hin dhaabinii, laaftu Rabbi isin haa godhu. Allahumma amiin. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldaabaa, nun dhaabinii fuulli namaa cadaabaa. Yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne hisaaba, yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldhaaba nun dhaabinii fuulli namaa cadaaba yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne hisaab yaa Rabbi nuu kannimee. Kuulittiin jira jabduu kuulittiin jira jabduu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan xiqqo xiqqoon naa kannitaa walirra naan teessu hiraata naa geessus laaqana naan geessu. Yaa Rabbi naa kanni mee guddoo namuu wal geeysu Yaa Rabbi naa kanni mee guddoo namuu wal geeysu way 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 tan nama keessan hunda geeysu Rabbi isinii haa kan tan firaa firoyyoo teeysan hunda bakkayyuu wal geeysu Rabbi isinii haa kan rizqii biyya tana bashbash Rabbi haa godhu barsiisotaa fi ijoollee waan kana milkeessuu laffaate hunda Rabbi haa milkeessu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ani isinitti hin dheeressu, dheereysa illee ammoo yanganarra hin dheeressu, wulii maa dheereysa, qalbii namaa keessa hin dhabamtu. Sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo umrii isaanii nu keessatti haa tursiisu. Sababa isaaniitiin nulleen as dhufnee konferensiin guddoon tunilleen sababa isaaniitiin taate. Kalaama isaanii akkuma amma dura meeyse ganaallee Rabbi haa meeysu. Ni ta'a moo hin ta'u? Waan inni jee xiqqashoollee Rabbiin dafeetuma muraada isaa Rabbi fiinxa haa baasu. Sheeka keenya Sheekh Alii Jimmaa kokkoblaa sasseeqaa hogguu ilmi himu kokkoblaa himu kanallee Rabbi walumaanuu nu haa milkeessu. Ulamaa'ii teenya ta biyya jirtu tan dhumte ta gama akhiraa kuttellee jannata Rabbi nu haa kannuuf. Warra umriin jiran ka akka Sheekh Amma Gotar, ka akka Sheekh Muusaa So'aalaallee umrii isaanii nuuf haa dheeressu.